Magaalaa Adaamaatti bulchiinsi aanaa Wanjii nageenya waaressuun haala danda'amu irratti caasaalee nageenyaa aanichaa waliin mari'ate. Caasaaleen nageenyaa milishaa tajaajila poolisii hawaasaa fi gaachana sirnaa hirmaattota marii kana yoo ta'an sadarkaa haala nageenyaa qaxanaawwan hunda keessa jiran irratti mari'atameera. Bulchaan aanaa Wanjii obbo Caalaa Baabsaa qindoomina qaamolee nageenyaa fi hawaasaa cimsuun rakkoolee mudachuu danda'an ittisuuf xiyyeeffannoon hojjechuu akka barbaachisu ibsaniiru. Sagalee isaanii dhokfatanii warri ta'an ergamtuu diinaa warri ta'an hin jiru waan ta'eef ergamtuun diinaa odeeffannoon diinaa loojistikiin diinaa as keessas isin keessas ammas as keessas hin jira waan ta'eef sirriitti irratti hojjechuu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf kana sirreessuudhaaf maal gochuu qabna? Tokko kireessaaf kireeffataa kan jenne isaan galmeessinee xumurree fiduudha jechuudha. Foormiin kennameera. Caasaan keenya bal'inaan jira isa kana xumurree fiduu maaliif dadhabnee an jedhu isaan sirriitti irratti hojjechuu qabna jechuudha. Nama shakkitan ikkoo kireessaaf kireeffataa nama shakkitan nama itti amanne qabdanii fiduudhaaf ikkoo maandeetii qabdu aangoo qabdu. Ajajaan poolisii aanaa Wanjii Koomaandar Asraat Walda Samaayat gama isaaniin nageenya waaraa dhufeen hojiileen misoomaa galma barbaadamurraa akka ga'an taasisaa dhufeera jedhan. Kunis cimee akka itti fufuu qabu dhaaman. Hojii irratti rakkoon naamusaa hin jira. Walqixa hojii irratti bobba'uun walqixa nama hojii bobbaasuun namni as jiru kun kan jiru ta'uu isaati. Isni kun garuu sirraa'uu qaba. Karaa biraatiin walii abboomamuunis iddoo tokko tokkotti harcaatiin hin jira. Kanaaf wantoota akkasii kana yaa sirreessinu keessattuu waltajjii biyyoolessaa guyyaa gabaabaa jalqabuun wal qabsiisee guyyaa har'aa orienteeshinii isinii kennuudhaaf wanni asitti kaasnu tokko magaalaa Adaamaa guyyaa waltajjiin guyyaa kaleessarraa keessummaan galaa jira. Waltajjii guddaadha. Qaamni eegumsaaf magaalaatti ramadame bal'aadha. Hoomaa waraanaa jira, federaalli jira, poolisiin naannoo jira. Isa kana beektanii guyyaa har'aarraa kaastanii gara magaalaatti sochii keessan of eeggannoodhaan akka gootanuudha kan dabarsu. Opereeshinii qindaa'aa aanichaa keessatti gaggeeffamaa tureen qaamolee farra nageenyaa to'annaa jala oolchuu danda'ameera kan jedhan ammoo itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa Wanjii obbo Beekii Dannaqaati. Akka aanaa keenyatti farra nageenyaa ta'an kana kan akka Abawoo Shanee kan akka seelii faannoo kan ta'ani ilaalcha faannoo fi Abawoo Shanee warra qabanillee yeroo yeroodhaan opereeshinii magaalaas kan baadiyyaas hojjechuudhaan wantoota to'annoo jala oolchine jirra jechuudha. Ammallee yeroo dhiyoo kanatti loojistikiin diinaa asii karaa aanaa Dugdaa Booraa karaa magaalaa Maqiirraa kan dhufe wantoota garaagaraa han qabatee socho'aa jiru magaaluma kana irratti kan to'annoo jala oolchine ta'uusaa hin beekamaa jechuudha.